Salaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Alaykum salaam warahmatullah. Jirtan sheeka nagaa. Fayya alhamdulillah. Gaaffii xiqqoo wayii qaba. Ayyee. Gaaffiin jalqabaadhaa naannoo garii garii keessatti yeroo qalma qalan namummaan islaama ta'e tokko salaata shanan illee osuma salaatu soomanas kama soomanu toohida 50 hin baranne jechuudhaan qalmi isaadhaa hin ga'u yookaan qalmi isaadhaa hin nyaachisu jedhama. Usuulallee riyaadallee xiqqoo lallaaleetiin jira. Toohida 50 kana waan ta'e addaanillee naan baane akkam akkami gaaffiin kun? Toohida 50 waan hin baratiniif qaluun hin danda'amu jaani? Eeyyeen. Toohidni 50 ayyee ka ashaa'iraati, aqiidaa ashaa'iraati kuni bira kuti ayyee salaannaan soomannaan qaluu numa dandeessa. Ni ga'a jechuun homaa rakkoo hin qabu. Ni ga'a ni ga'a ni ga'a. Aqiidaa ashaa'iraati san toohida 50 jaanii gartee nama jinkan. Gaaffiin lammaffaanis. Halo. Si dhagaatti fufi. Takraarri yookaan deddeebi'uun zinaadhaa islaamaa hin balleessaa naan jedhe saahiba kootu naa gaafadhu naan jedhe gaaffii kana. Deddeebi'uun zinaa yookaan takraarri isaadhaa hin balleessaa islaamummaa. Namni tokko zinaa gartee deddeebisee yoo dalagu taate rabbi hojii tapha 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 jechuudha. Dallansu. Si galu jiraame? Dallansu irraa nama baraaru. Akhiiran gartee gara halaal godhachuu deemti jechuudha. Yoo gara halaal karaa halaal godhachuutti yoo deemu taate zinaa islaamummaa keessaa baha. Zinaa halaal halaal ijee yoo hawseetti fufu taate. Rabbiin haraam ijee. Eeyyeen gaaffiin kiyya akkasuma. Maayet? Anillee bakka kana bakka gaaffii irraa barbaade bakka islaamummaa irraa hin ba'amoo hin ba'u sababaa deddeebi'ee zinaa dalaguu kanaan jechuuti. Sababaa deddeebii qofa otoo hin ta'in yoo namtichi gartee yoo deddeebi'uun tun beekta halaalii yoo akka halaalii akka fudhatu taate islaamummaa keessaa baha. Yoo immoo deddeebi'eetuma gartee badii yoo ka dalagu taate diliidha kabaa'iraa halaakarra jira immoo namni san musiibaa ajaa'ibaati. Qarafa gartee ibiddaarra jira. Gaafa itiqaadan goone halaalummaa isaatti islaamummaa irraa hin ba'u jechuudha. Yoo itiqaadan godhin halaali yoo hin jiin islaamummaa keessaa hin ba'u. Abadan. Kawaarijaatu islaamummaa keessaa baasa. Kawaarijaatu islaamummaa keessaa nama baasa. Namni zinaa godhee kaafiraa jedhan. San dalagaa kawaarijaati. Maashaallah. Gaaffiin xumuraadhaa. Yeroo isin jalqaba irra seentallee argin jira waa'ee dhimma adda addaa waa'ee shi'aatii wal qabatanii dubbataa turtanii. Waa'ee shi'aa Yeroo ammaa kana keessatti akka yaadaattiin kaasa kana gaaffii qofa osoo hin taane akka yaadaati gorsa illee akkatti irratti nu dabarsan fedheeti garuu illee gorsi kun dabarfachuus hin danda'a. Ani garuu yeroo dhabbees dhaggeeffachuu dhabuunis himma waan ta'eef jecha yeroo ammaa kana keessatti da'awaatu baay'ata. Aqiidaan kun hedduu hin himamu. Namni illee yeroo gaaffii gaafatu dhimma aqiidaa islaamaa irraa hin gaafatu. Waan islaamummaa isaa balleessu irraa hin gaafatu. Yeroo kana keessa haqni isa kami ulamaa keessaa isa kamtu haqaan deema isa kamtu haqaan hin deemne isa kamtu bida'aarra jira jedhee namni adda baasee hedduu waan hordofaa jiru natti hin fakkaatu. Keessaafuu yeroo ammaa kana keessatti fakkeenyaaf har'a masjiida takka deemeen salaattee ummatuma nuti islaamummaadhaaf hedduu hedduu faarsaa turre wayiiti. Masjiidni sun immoo masjiida nuti amma saala sunnati wal jamaa'aatti beennuudha. Biyya tokko abaaraan arge sheekni wayiidha. Biyyi sun immoo biyya islaamummaatiin illee yeroo ammaa kana keessatti karaa sooshaal miidiyaa ta'e karaa adda addaatiin leellifamuutti jirtuudha. Kanumaafuu dhimmi aqiidaa kun akkami yaada kanarratti illee osoo yaada nuu gootanii yaada nuu kennitanii. Fakkeenyaaf amma hedduu wanni nu rakkisaa jiru warra waa'ee mazahaba ani mazahaba abaluuti ani mazahaba abaluuti jedhee deemu kanatti hedduu rakkisaa jira natti fakkaata akka yaada kiyyaatti. Kanarratti illee yaada yoo qabaattan yoo asirratti waa nu himtan baay'ee tokko gaarii natti fakkaata. Jazaakumullahu khairan. Fayyaa ta'e wanni aqiidaadhaa tooyidaa dubbii jabduudha. Namni dura dursoo shahaadatu Allah ilaaha illallah dura tooyida. Dura namni tooyida wanni barachuu qabu tooyida san akkas. Tooyinni namni gartee eenyutu warra gartee khuraafaata, eenyu bidaadhaa, eenyu maalee dirqama namni gaafa waan kana barate silaa ni beeka. Eenyu sheeka kamtu haqarra jira, aalima kamtu sirriirra jira. Gaafa aqiidaa tooyida qacoollo barate malee addan baatuuf. Fakkeenya amma namni irra guddaan dubbii gartee shi'aa fi sunnaa tana addaan hin galtuuf yoo aqiidaan beekin, yoo aqiidaan beekin. Qaasim Suleymaan kun ka gartee ma ka Iraan kana kan magartee komaandara guddaa Iraan kana shi'aa guddaa kana ka gartee ummata tooyidaa ka Iraaq lafarraa fixe isa. Qaasim Suleymaan taakka ji. Kalamadaa dhiiga ummata Sooriyaa kan muslima gartee ummata sunniidhaa dam godhe Qaasim Suleymaan rajul mujrim, mujrima ajaa'ibaati. Ameerikaa fi inni waliin dalaguu turan. Ameerikaa fi isaan waliin dalaguu turan. Iraanii fi Ameerikaan waliin ummata sunnaa fixuu turan. Waliin karaa Afgaanistaan kanaas basaasa waliin dalaguu turan. Amma walii garagalan. Rabbi walii kaase. Qaasim ibn Suleymaan saroota gartee Iraan ergattu isaa fi Hasan Nasrullaanis ummata mujrima jechuudha. Ummata gartee tooyidaa dhabamsiisuuf murate. Israa'el irra, Yahudaarra ummata tooyidaa kana jibbiti Iraan. Takka sani. Kanaafuu namni aqiidaa tooyida barachuun dirqama, waajiballee. Obboleessa dhugaa wanni aqi tooyidaa hin kaatu hedduu. Alwalaa wal baraalleen hin kaatu. Zamanamma alwalaa wal baraan dhoorkaati. Amma alwalaa wal baraa gartee eenyu jaalachuu qabda, eenyu jibbuu qabdaan zamana gartee irraa dubbatan, yoo tokko dubbattee khalaas kutteeti. San akkas dubbii mazhabaa ta jette mazhaba kana ta mazhabaa ani mazhaba Shaafiiti yoo jedhamni tokko, ani Imaamu Ahmad, ani Shaafii, ani Abu Haniifa, ani Maalik yoo jee, ulamaayin afran tun tooyida irratti akkaa wal hin dhabne, ilaalcharra wal dhabdi. Akka gartee warra siyaasaa, fakkeenyaa warri siyaasaa ilaalcharra wal dhiba, wal dhaba. Na dhaggeeffu jirtaami? Akka ajaa'ibaatti dhagaa jira sheeka. Caqas caqas qajoollotti. Amma warri siyaasaa fakkeenyaaf ilaalcharra wal dhaban. Ilaalchaan yoo wal dhaban wal jibban jechuu miti, wal ganan jechuullee miti. Ilaalchaan yoo wal dhaban akka gartee ulamaa'iin mazhabaa afuranii, Imaamu Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafii, Ahmad ibn Hanbal, afran kun ulamaa'ii beekamtu, toohinni isaan Rabbiin akka arshii ol olteetti ol arshii olitti akka oltee ni amanan, aqiidaa toohida sirritti waa cufa amanan. Immoo wanni irra wal dhaban hadiisa irratti. Fakkeenya namni gartee hadiisni tokko maal jedha? Man massa dhakara'u, namni qaama isaa kasaalaa harkaan tuqate haa udu'atuu jedha hadiisni tokko. Tokko immoo qaamuma isaarraa tokko jedha. Hadiisa kana walii araarsuuf yookaan Imaamu Shaafiin yookaan Imaamu Maalik waan jiru lakki yoo qabate umaatii miti hin badu faa jedha. Kaan immoo lakki ni bada. Amma kun yaada gartee wal dhabu, wal dhabiisa gartee yaadaa wal dhabuuti, walirra hubannoodhaan wal dhabu. Yaada wal dhabuudha malee hundeeni miti jechuudha. Asli. Hundeeni miti, hundeeni miti. Aslii wal hin dhaban. Aslii tooyinni isaanii, aqiidaan isaanii takka. Yaadaa wal dhaban akka warra siyaasaa. Warri siyaasaa amma yaadaa yoo wal dhabe wal jibbanii wal gananii miti. Wal jaalatan akka ajaa'ibaatti. Warruma jalaa kanaa arrabaa fi maaree nama wal arrabsa malee. Akkasi amma ulamaa'iin teenyaas haa raddii walirra godhan, walirra deebisan. Lakki abalu akkana, an akkanaan amanaa, abalu immoo akkana jee, an akkanaan jaayoo jee, waliin tuqan, waliin arrabsan, takkaa waliin tuqan. Abada wal jaalatan. Yoo dhufa wal duraa walii kaan akkas ta'uu qabaa jechuudha. Akkas ta'uu qaba. Kuni madhaabaa immoo ani mazhaaba abaluutiin deeggara. Ani akkana jechuun dogongora. Ati waan jee Imaamu Shaafiin, izaa sahala hadiisu fahuwa mazhab jee. Hadiisni yoo sahiha ta'e mazhaba jechuun san. Ati yoo hadiisni san Rasuulaa salawaatu rabbi islaam alayhi sahiha ta'e hadiisa Rasuulaa jala deem malee mazhaba jala illee hin deemin jechuu dubbiin gabaabdutti. Walii galleemi? Akka ajaa'ibaatti naa Warri galee. mazaabaa kun amma fakkeenya Kanumatu laal. Tokko nama rakkisa. Namoonni keenya tokko hubannoo, namoonni keenya tokko tokko hubannoo hin qaban. Tokko tokko osoo hin taane irra hedduun isaanii hubannoo hin qaban. Amma Hubannoo hin wal dhabdee qaban. Ameerikaa fi Iraan kana fa'aa wal fakkii yeroo arganii jedhan baay'ee tokko uummanni uummata Iraan ka uummata sunniidhaa, uummata ala sunnati wal jamaa fixaa ture kanaaf bo'an fa'aa argina. Yoo keessaan illee bifa aqiidaa tokko tokko yoo gorsinee waan akkasii irratti illee yoo dubbannee jenne. Dhugaa. Islaamummaa qabne yookaan hojii. Duraan dursee Shiyaan uummata booyaniif miti. Shiyaan uummata mujrimaa. Na dhageessaami? Na dhageessaa? Muslima Itoophiyaa wanni taariikh adda faffacaasee. Eeyyeen, akkanatti adda baafamee osoo. Ayyee. Akkana. Ayyee. Laal, Muslima Itoophiyaa. Akkasitti osoo adda baasanii uummata kana ifa godhanii jedhanii bareechee barbaachisaadha. Namni yeroo ammaa kana keessatti qaraatii halqaa irra qaraatii social media kanatu deemaa jira. Qaraatiin halqaallee akkuma jirutti ta'ee sandafii nama qabu. Namni qaraatiin kan ittiin yeroo ammaa kana keessatti ilmiin islaamaa itti dhaqqabaa jiru qaraatii social mediaati. Bara bikka kanallee akka gaariitti reefullee dubbattee kaatee, yeroo xiqqoo dubbattee suma rakkoon qaburra. Dhuga, jazaakallaa khair jazaa. Dhuga baantaa. Amma beeytaati, masgiidatti namni si dhufu nama 100 kan harkattu masgiidatti yoo teesse. Miidiyaa kanarratti immoo yoo ol baate nama 20,000, 10,000, 15,000 harkatta. Share warra godhu wajjiin sanii oluu harkatta. Sanii ol ergaa bareedduu dhaqqabsiisuu dandeessa. Hawaasa kee fayyaduu dandeessa jechuudha miidiyaa kanarratti. Mee taariika gartee Muslima Itoophiyaa. Akka ajaa'ibatti, dhugaa. Muslima Itoophiyaa kana taariikatti akka isaan waliif hin duulle godhe, biyya sagali moo biyya torbaatu islaamummaan buluu ture. Walloo, Jimma, Shawaa keessa, Harar, karaa Baalee, biyya hedduu, ammallee Silxee, Affaar, biyya hedduudha jechuudha gartee islaamummaan buluu turte. Shari'aan buluu turte. Uummanni kun kaan mazhaba Shaafiiti, kaan Abu Haniifaa, kaan akkana odoo jedhuuti, kaafirri koba kobatti, koba kobatti, koba kobatti isaan kana daaraa godhee, ka adii nyaate gurraachaas, gurraachaas burrees akkasin nyaatee fixe. Si galu jiraami? Dubbii mazhabaa tun, dubbii mazhabaa tan namni keessa kutee wallaalummaadhaan yoo gartee abbaan intalti isaa intala dubraa qabaatee, abbaan mazhaba Shaafii ta'e, yoo gurbaan fuudhu kun Maalikii ta'e, ka kadhate boo maali boo, inni mazhabni isaa maali jaan, Maalikii yoo jaan, hin kennu intala jaa. Sadarkaa hangana gartee Araba keessaas, biyya hedduu Afrikaa tana keessa waan akkanaa ture. Wanni kun gartee suuta suutaan immoo gartee dhiifamtee jirti. Tooyidaa ammaati aqiidaa namni kun Shiyaa irraa ni lola. Iraanii, Iraan ta lolaniifi miti. Iraan ta gartee warra tooyidaa lafarraa fixxe. Ta Muslima Sooriyaadhaa dam goote isi. Isi. Badduu. Hasan Nasrullaa gisee inni as bahee gartee akkanaa maareedhaa Islamic Republic of Iran jetti. Kijibduun. Kijibduun namni akka gartee isi mujrimaan jiru akkasi tooyida barsiisuudha uummata, dhuga baantaa. Biiznillaa gaa, Rabbi nu haa laaffisu. Hanga dandeenyu Rabbi nu haa gargaaru, insha Allah. Jazakallah.